Daawwattoota IFB qophii gola maatii kutaa tokkoffaasaa torbanii jalqabne maatii qe'ee obbo Abboo Saaboonee keessatti maatii bal'aa keessatti waliin mari'achuu jalqabne sana ammallee hin goolamne torban kutaa tokkoffaasaa kan isin biraan geenye kutaa lammaffaasaati kan eegallee jirru ammallee kutaa lammaffaasaa nu hordofaa waa hedduu irraa barachuu nu hordofaa. Tole isin ijoollee kanaa fi adaadaadha. Akkasii miti? Eenyutu hangafa? Addaan akkasii? Almaas. Lamaan keessan iyyuu buttaadhaan keessa darbitan jedhani gaa'ela hundeeffattan. Akkanuma. Waggaa umurii meeqa irratti isaan dura butamanii moo isin dursanii? Booda. Akkamii eessatti butamtan isaan gabaadhaa too galanuuti? Ani immoo bakka bishaanitti bishaan. Okkotee moo jaarkaanii isin irratti cabsani? Barcaadha. Barcaadha. Akkamii bishaan dhangala'ee kuftanii eebbamtanii? Ani maalan isa beeka qabu san xinnoodha cabde qabu okkoteenis. Cabe? Dhahanii cabsanii moo kuftanii cabde? Kufeetan cabde. Silaatuma isin harkaan buusinii walumatti baatanis hin qajeelani? Wal baadhee guduun deemu bakka narraa buusanii hojjetatti haadha ishee cabsan. Cabdee anarra fudhatanii deemanii. Kana dura beektu nama simpute sana karaa irratti daandii irratti. Innis immoo nama biyyuma kanaati. Wal beektu ka ijaan? Ijaan yaada wal beeka malee akkanatti gaa akkanaaf butee walitti waan nun beeku. Sin hin gaafannee waa'ee sin jaalladhaan kun hin jiru? Hin jiru kuseessan. Sin jibbaanis sin jaalladhaanis hin jiru kuseessan. Ani qaban beeknu lakka. Butanii ma fudhatanii? Malee hin jiru eekkan. Mee achi geessan eekkame maaltu sin mudate gaa manatti butamtanii mana galtanii? Manatti galee horre argisiisee haadha mucayyoo takka hangafadee ishii dhaqee waggaatti mucayyoo takka dee lammatas immoo waggaa lammataa takka dee bakka inni mana horeegaa. Hortan achuun. Isinii ta'ee garuu gaa'elli buttaadhaan. Maal gaasila ta'ee waan takkitti seenanii bahuun hin jiru. Daa'imaati. Daa'imaati tokko guddisee takka jala dhalata. Daa'ima sangannee isheetti bahan. Tokko yoo dhalatu dulumaa duubaan dhufa. Takka seenanii bahuu qaanii mamallee sila tolees miti kan jiraatanii miti. Daa'ima gannee isheetti deemnee neetuma ta'eenye. Booda guddifattan ijoollee keessa? Guddisee, heerumsiisee, akka oo argee. Isinuu akka oo argitan? Homaan jettan dhugaa. Lakki milkii qaba buttaan sun homaan jettan. Kana silaa ukkeeyya. Kana faatti silaa akkamitti kofalla. Ijoolleen keessanii akkoo isinii argisiisan jechuudha. Akka argee ammas lamman takkas immoo heerumtee ishiin sammada'uudha kaatee jira. Lammannu. Eebbisanii heerumsiisatan garuu kan keessan? Kan keessan sun akka ittiin darbine. Dabarre. Tole Zarihuun gara keetti hin deebi'a. Yuunivarsiitii Harammayaa barachuu keetti kan hin quba qabu. Amma barachuu kee malee maal akka barattee maalirra akka jirtu immoo daawwattoonni keenya illee beekuu qaban. Achumaan achi ga'uu keetii fi maatiin kun afaan aadaa akkasumas safuu uummataa qabattee akka guddattuudhaa fi gahee isaan baatan illee akkamitti ibsita achumaan? Akkuma hundatti jedhe har'aas ga'uu keenyaaf isaan shoora guddaa taphatanii gahee guddaa ba'anii hundi isaanii jechuudha. Akkuma sitti darajeen anaaf nu garafee waan nu godhee asiin nu ga'u bakka shoora guddaa qaba jechuun bakka amma maal waanuma irra deemnu hin jiru jechuudha. Kana waan ta'eef haati teenyas akkasitti almaaz chuuchuun reedu naaf hin jechuudha. Beektee namni tokko yoo waaqan kadhanneef beektee yoo eebbisne bakka barbaade ga'uu hin danda'u. Eebbi isaanii gargaarsi isaanii beektee asii amma Zarfashaal kan jedhamu kana iddoo kutaa magaalaa Boolee yeroo baran miila fa'aa deemnee bira qarshii sumuuniidha beektee 49 kan jedhamtu jirti baasiin ishii dhabnee miila nan deemnee hin jira jechuudha. Sumuunii sun dhaabamte jechuudha. Hundi isaaniitu kana nu gugguutanii nu amma as ga'uu keenyaan akkuma waanuma qal'aa dabtara bitachuudhaaf buhee deemna beektee. Buheen beektee ta'e yookiin immoo maanni foollee fa'aa sirbineet birrii 15 taatu yeroo san baay'eedha. Dabtarri
ja daftara shan birri shan hin caaltu tanan caaltu shiran bitannee nuyi akka kaanitti nuunee waan goone kwaasi kanan laalletti hin taphannetti miti nu isa hin deemnani furanneet wanna barmoota ta'u ittiin bitannetti informiin injira isa ittiin guunnaa caamman injira isa ittiin guunnaa kaanaan hafe immoo amma danda'an maatiin nu gargaaran jechuudha isarraa kaa'aa jechuudha asii deemee achitti hanga shanii baradhee isaan booda marii kan jedhamu jira asuma piraayimariidha hanga 8 isa fixee achirraan immoo bashaallee secondary school kan jedhamu jira as goda kana achitti xumure 12 achirraan haramayaa deemee jechaadha haramayaa ka dura seeraan guuteeyyuu dura seeraan guutee as ijoolleen finfinnee achi gaa asii gizee baanii deemanii warra achi ilaalchi isaanii nuu qabanii agas mara rakkoodha beektanii maaliif tokkoffaa afaan amaariffa malee afaan oromoo hin beeknu haramee jechuun Oromiyaa keessa jira waan ta'eef parsantiin 90 ol ijoollee Oromoo achi keessa kan jiran jechuudha. Naasi jechuun gizee deemnu as maatii kana keessatti afaan keenya kana dubbachuun keenya rakkoo achi jiru hunda akka baanu goone beektanii. Isa kanaatiif seeraan guuteeyyuu hanga xiqqoo baradhee dhiisee tanan karaa maanaajmentiitti jijjiiree qabxii gaariidhaan bahee jechuudha Haramaya Yuunivarsiitii irraa. Achi keessatti waan baay'ee dabarsinee irraa yeroo sun rakkoo ture akka jijjiiramni kun akka dhufu ijoolleen achi keessatti shoora guddaa taphatanii jiranii isaan wajjiniin normaalii ka waan jiru isaan wajjin dabarsuu keenya waan baay'ee dabarsinee irraa achi keessaa isa keessaa baanee digirii calqabaa Haramaya Yuunivarsiitii irraa fudhadhee jechaadha. Kan lammaffaa maastarsii immoo baranan fixadhee kolleejii beesii irraan jedhamu irraa. Isa kana naa kun processing kun yoo ilaalamu waanuma akkuma salphaatti feemate jechuudha. Beektanii akka salphaatti feemate struggle baay'eedha sacrification baay'ee nu gaafatee fi maatiin keenya nu gargaara. Hundi maatii keenya qofa nu jedhu waa hundi nu beekan jechuudha. Bakka positive attitude qaban nuuf jechuudha. Beektanii maaliif guddisa ijoolleen seera fi guddatte kaayyoo sin qabdi nama sin kabajji aadaa sana sin kabajji jechuudha. Har'a kan dubbannu oduu afaan kana maybe amma afaan kuni badee hin danda'a beektanii baduu irraa hin danda'a bakka beektanii amma afaan Amaariffaa qofa kan beeku hin jira ijoolleen jechuudha. Garuu Oromoo ta'anii jechuudha galee maatii kana keessa uummata kana keessa ba'anii kan badee hin jira marginalized jedhee aadaan isaanii kan badee waan jiruuf isa kana hunda maatiin kun shoora guddaa taphatee har'aas hin nu gahanii digirii kiyya lammaffaas kanuma business administration kan jedhu isa barana fixadhee jechuudha. Isaanii hanga amma baankii Awaash hojjechaa jira jechuudha. Amma ijoolleen baay'een akkuma ati jette immoo maatii keessatti guddatanu dhalli koo yookaan ilmi koo yookaan talli koo Finfinnee kana keessatti guddattee afaan beektu aadaan beektu afaan Amaaraadhaan dubbisii siin jedha namni maqaan Oromoodha. Yoo itti dubbattu immoo namni dhaga'u baay'een isaa ijoolleen baay'een jechuudha. Meenni kun akkamisiif maatii kana wajjin wal qabsiiste gaafa laata? Laa amma maatiin amma akkana kana keessa dabran kun yookiin uummata kanarraa ba'anii afaan kana kan hin beekne isattis irratti murteessuu hin danda'amu beektanii maaliif tokkoffaa aadaan kun akka cabu afaan kun akka cabu seeraan heeraan bahee akka cabu godhame. Mootummaarraa ka'ee jechuudha. Waanuma wal dhaqsuun jiru jechuudha. Maaliif warra kun irraa diddiibaa haasaa miti manni keenya as garuu kana waaqumaaf as geenye jechaadha. Warra afaan Amaariffaa haasa'anii Oromoo ta'anis isaanis Oromoo. Garuu maaliif har'a waan afaan Oromoo haasa'eef Oromoo oduun ta'een Oromummaan laphee kee keessa jira sammuu kee keessa jira saayikolojiidha jechuudha. Inni kun machee oduu waan ta'e bahuu hin danda'u. Nan balleessee jettee yaaduma xaaran malee isaanuma badda beektanii. Isa kanaatiif warri akkana ta'u tokkoffaa maatirraa ka'a. Maatiin uummata kanarraa bahanii ijoolleen uummata kanarraa bahan maatii sanarraa barachuu dirqama isaaniiti tokko. Lammaffaa background isaanii maatiin ijoollee kana sirriitti guddisuu sirriidha. Aadaa san barsiisuun irra jira dirqama isaaniiti. Aadaa san fudhatanii guddachuu irra jira. Yoo guddatan afaan lamaan yoo danda'an kun uumamaa miti. Hin fayyada jechuudha. Amma foon isaan sana na fayyada. Na akkas ta'eef bakkuma deemtetti kana afaan Oromoo qola afaan haasawaa sin jira beektanii asuma keessa jechaadha. Afaan Amaariffaa kan dandeenye jira. Garuu maajoritiin isaanii waaxamee waan jiruuf akkuma sin jedhe seera baasanii proclamation baasanii heera baasanii aadaa kana balleessanii eenyummaa kana balleessanii namni akka ani Oromoodha jedhee yaanne godhanii jiran jechuudha. Kun immoo successful ta'anii jiran jechuudha.
garuu warra hafteen rabbi har'a isaan hambisee warri hambisee kun har'a jiran kun immoo isaaniif warri sun warri hafan sun immoo isaan kan irraa barachuu jirreera. Maatiin shoora guddaa taphachaa jechaadha. Ijoollee isaanii guddisanii aadaa isaanii barsiisanii afaan isaanii barsiisanii kana kuni waan qabeenya guddaa qabna baay'ee kana manni keenya kan beeku qabu qabeenya guddaa qaba. Qabeenya guddaan gadaadha. Gadaa kana keessa waan guddaa jira. Amma achi kaanii seexana siin jedhani miti. Seexana mateetteen barsiista. Maaliif seexana akka hin taane nuti agarsiisu jirreera. Afaan barbaadanii jechuudha. Barbaadan afaan Amaariffaan, barbaadan afaan Oromoffaan, Ingiliffaan, afaan hunduu hayyoonnis beektonnis kana barsiisu jirreera. Isaan akkuma itti himanti seexana jedhanii itti himame warri haasawsuma ture. Nuummoo mootii jennee kana jettu verify goonee itti agarsiisu nurreera. Itti himu nurreera. Isaan kan itti himame waan haasaa jiraniif nuummoo mana keenya finnee har'a itti bare har'uma baran isaan rakkoon qabu. Sida kanaatiif maatiin waan shoora guddaa qaba jechaadha. Kana asiin ga'uu isaaniitiif jechuu kana jechuu barbaada. Tole Kiyyaani akkaataa guddisaa haadha keerraa maal barattee isarraan kaa'ate akkamitti si guddisanii maal si barsiisanii ati shamarreedha waan taateef jabina maalii barte adda Almaazirraa? Tole guddaa galatoomii harmeen teenya yaa akkuma beekamu abbaa malee nu guddistee bu'aa ba'ii guddaa keessa dabartee taseen nu geechee as obboleessa kiyyarraa aanan dhaalee lammata immoo obboleessa kiyyarraayis wannan barreen qaba maalan bare obboleessa kiyyarraay cimina haati teenyaan nu cimsite san irratti obboleessa kiyyarraa immoo cimina akkamitti baay'izawee jedha dabtara yeroo nu bitamu ofiisaatii buhee deemee ofiisaatifis naa bitaa anaafis ofiisaatis bitee ati immoo naqxu goobee kaayaa dubartiin hin deemtu waan ta'eef inni dhaqee goobee taphatee daftarii iskibirtoo hunda isaa nu bitee dhufa. Harmee maaliidhaaf qonni buqqifannaan deemnee injiru naannoo haal tokko dhaqee garuu amma margatta qarshii shanna fakkaata. Inna kana hunda cimina fudhate obboleechi kiyya haadha tiyyarraa haati tiyyamoo akaakoo tiyyarraa wanta aadaa kana fudhatanii jechaadha. Aadaa wal cimsuu wal guddisuu kana jechaadha. Obbo Darajjeemtu Obbo Darajjeemtu sirreebaa sin guddisuu sirriitti nu dhaanaan nu guddise innis. Innaa shoora guddaa shoora olaanaa taphatanii jechaadha. Obboleecha kiyya immoo guddaa galatoomii. Ispeeshaalii immoo harmee tiyya guddaa galatoomii. Haala kana asin geenyu turre barannee eebbifamnee hojiin qabannee asin geenyu turre. Tole amee ati achumaan yuunivarsiitii Finfinnee barachuu kee dubbataa turte sida? Ogummaa barnootaa isa kan baratte yookaan gosa barnootaa isa kamii kan inni? 5 kiiloorraa injiinaringii soofteer injiinaringiidhaan hin ba'e. Yaa baran man eebbifamee bara 2011 jechaadha. Naa isaan hojiis qabannee jirra jechaadha. Hojiitti jirtan. Hojiitti. Qaqqabdaniif jechuudha maatii akka kanatti dhamaanis hin guddisan. Tole mee amma afaan sirriitti dubbatanii aadaa ofii baratanii ciminni maalummaa ofii jechuudha eenyummaa ofii maatii ofiirraa madda isaanirraa barataa guddatta waan ta'eef mee maatii amma kana keessatti guddachuu keetiif maal kan sitti dhaga'amu abbaa fi haadha qofa biratti guddachuun akka ati maatii isa kan hin barreessi taasisa yeroo baay'ee magaalaa keessatti ijoolleen guddatan akkasii dallaalitti ijaaramee achuma keessatti haadhaaf abbaa qofa argaa guddatanii isa kaan wajjin baay'ee walitti dhufeenya hin qabanii isin immoo akkoo aadaa eessuma kaanillee jiru alaa oliin galfanne malee sirriidha asirraa maal baranna seete cimina maatii kana keessa ciminni akka jiru argisiisa aadaa isaanii laanguujii afaan kana amma asiin akka gaana aangodhanii maatuma keenyarraa jechaadha. Sila kanaatiifuu haalli jireenyi keenya qananiin miti aan guddanne nu maatii qonnaan bulaatii maatii aadaa qabu afaan irreen afaan qabanii afaan Oromoofaattis afaan kaanis hin beekna garuu afaan kana keessatti aadaa kana keessatti maal barrannuuni maatiin keenya qonnaan bulaa ta'anis wal cimsuu jira. Wal cimsuun yeroo siin jedhu kaalcharii qonni buqinfannaa jira for example nu bira aadaa ateetee facaafannaa jira. Ammallee facaafattu?
ateeteen jira akaakuun teenya qabdi amma. Hin facaafattaare facaafattee. Lakki ani odin ta'in. Isaantu qabu. Isaantu Si facaasanii beekanii si. Lakki. Nun garuu an facaafamsan keessatti maaltu jira aadaa san keessa Itti hirmaatta. qincee kun jira maaliin kun jira isa keessatti hirmaannaa jechaadha. Kanaafuu argaama guddattan jechuudha. Argaasuma guddanne aadaa jechaadha. Tole. Dabarsuudhaaf hin rakkattan jechuudha. Amma isin dhaloota isin booda dhufuu fi dhala keessanitti aadaa kana dabarsuun baay'ee isinitti waan ulfaatu miti. Uumaan ulfaatu miti jechaadha. Barattan keessatti guddattan. Eh. Tole. Maal jettan maatii kanaan? Yaa guddaa galatoomaa aadaa keessan immoo sinirraa fudhannee immoo aadaa dhaloota dhufutti immoo dabarsuudhaaf cimnee hojjennaan jedha. Tole. Galatoomii. Amma ijoollee guddifattanii adda almaas barsiifattanii asiin geessaniittanii walumaan maatiin kun guutuun jechuudha. Zarihuun qophiitti jirtu fakkaata gaggeessuudha. Gaa'ela hundeessisu. Sila waa afaanis hin baheeraan. Eebbisuuf jechuu kun. Mee isin bu'aa bayii keessa darbitan kana ijoolleen keessanii waa hedduu isinirraa baran jabina keessanii isinirraa maatii kana hundarraa akka baratan kan jedhanii dubartoota kaanii maal gorsitu mee dubartoota ijoollee maatii guddisanii akkaataa kamiin ijoollee isaaniillee guddisuu qabanii rakkoowwan bu'aa wayiin isaanitti dhufellee akkamitti keessa darbuu qabanii maatii isaanii qajeelchanii guddisuudhaaf jechuudha kallattii agarsiisuudhaaf. Akkam beeksisni kun akkam nuuf yookiin immoo namni biraatis akkam ta'u waannaan ofitti onni horachuu ofiinis immoo cimaa ta'u waaqayyo wajjiniin bakka yaadassan waaqa kadhatanii bakka yaadassan cimaanii hodeeman hin ga'an jedhee yaada abbumtu fe'e nu warra keenyarraa yookaan immoo beeksisa keenyarraa cimaa taanee as geenye ijoollee teenyatti dabarsine kunis immoo akkanumatti warri isaanii haatiif abbaan isaanii cimaa hoggaa ta'anii ijoolleetti dabarsanii ijoolleen immoo kan biraatti dabarsanii akkasitti cimaa ta'anii hoggaa deemanii bakka yaadan hin ga'an jedheen yaada. Milkaa'uun salphaadha. Hayyee galatooma. Mee hundeeffama maatii tokko keessatti namni akka kanatti walii galee sadarkaadhaan wal kabajee isa guddaaf ka'ee ajajamee akkatti guddachuun kun yeroo ammaa kana baay'ee ulfaata dhaloota ammaa keessatti jechuudha. Kuni maddi isaallee maali? Isin maatiirraa fudhattanii dhuftanii hojiitti hiikuun keessaniyyuu cimina keessanii kan agarsiisu. Isin inni baay'ee fuulduratti isin ilaalaa jiru waan ta'eef ijoolleen ammas keessa jiran kun maatii kiyaan kaan keessatti illee akkamittidha kan hojiitti hiikamuu qabu achumaan dhumarra ergaawwan isin akka waliigalaatti maatii tokkoof dabarsitan. Baay'een isin galateeffadha. Maatiin gaarii ta'uun dura qadam jedhanii haati teenyalleen nurree gaariidhaa sila nu guddisanii sila karoora waan hundaa kana nu barsiisanii waan aadaa durii uumamaan jiru kana aadaa sila walirraa fuudhaa dhufnu aadaa kana maatiin keenyalleen akkasumatti akkuma immoo haati fi abbaan keenya immoo nuungaan kanatti immoo isaanillee akkasumatti itti cimuu qabanii itti waan hundaa dabarsuu qabanii hannuun ga'e kana immoo isaanillee haa ga'u ijoolleen garuu abbaatu tamaarsisa ijoollee ofiitis akka ammaa gadhiisanii akkuma duratti inni jedhe sanii timirtii deemuu ijoollee ofii takataattaluu bakka gaarii akka ga'an akka nu bakka gaarii keenya haati keenyaaf abbaan keenya takataattalanii kanaan nu ga'an kana aadaa seera uumamaa ganamaa kana isaan jalatti waan barreef fi waan isaan nu barsiisaa dhufaniif kana hundaa qabannee itti deemaa jirra. Ammas immoo ijoollee teenya tana immoo akka ammaa kana akka ishiin hin taane ofii biratti yaamanii kuni kana hojjetanii barsiisaa deeman malee ijoollee sanirra gorraan baay'ee rakkisa. Isaan irree rakkisa. Kana immoo nuti qabballee kana ijoollee teenyarree barsiisuu qabna. Akkasitti immoo itti cimuu qabna waan jiru.
karaa irratti akkasitti walirraa fuudhaa dabarsaa deemuu qabna. Kana yaadan keenya. Amma ijoolleen gadi gadhiisanii ijoollee isaanii guddisan immoo jiru maatiin. Ijoolleen amma akka duritti garuu akkuma jenne sani kun amma buhee deemee waan hunda deemee saantibii guduunfatee galee daftara bitatee timirtii deeman duri kun kan ammaa ta'e yoo abbaan takatattalee maaragiidhaan qabe malee amma gizeen katamaa dura gizee sun katamaan as hin geenye wanti tokko hin jiru. Amma akkasitti nama yaadu giini abbaatu qabee daa'ima kana karaarraa akka karaarraa hin banne karaatti deeffachaa kan jiru haadhaaf abbaadha. Inna ijoollee kana immoo haati teenyaaf abbaan keenya nu immoo kana hunda ergaasii nu gaari ijoollee teenya sanirree karaatti qabachuu waa inni si bira nu dhaabbatee karaarraa nu jala hin qabini karaatti gorsiifachuu wal gorsuu kan karaarraa gore karaatti deebisuu kana yaaduun keenya waaqa keenyallee kadhachaa akkuma uumaa ganamaatitti duudaa keenyan ganamaa nakaakilee nababileen kadhan daamaraa oggaa kan baasnee kadhan kormaa hundaa goonee kadhan isarraa irreen gorru isuma kadhachee akkasumatti itti fufuu barbaanna. Waan hundaa galatoomaa. Ayyee ulfaadha. Maama isinitti hin deebi'a. Tole amma ijoolleen keessanii marfamtanii jirtanii. Ijoollee keessanis isin bira jiranii. Mee yeroo guddistan ijoollee kana keessa eenyu kan amalli isaa badaa isin ta'e isin rakkisaa ture? Eenyuun irra reebaa qonxaxaa guddistan? Maal isaan akkuma fe'anii hunduu qixxuma isaanii akkuma fe'an godhanii keechaa maxanyaan kanu. Darajjeedha maxanyaan jarri kun hin dubbatan. Obbo Darajjee kana moo? Obbo Darajjee kana lola malee jarri kun hin dubbatan akkuma nan ajajeetti ajajaman. Waan hin qabne dubbachuu shaggaadhaare. Dhugaadha. Sabichaatu lola malee jarri kun hin dubbatan. Maalan ta'eedhani lolume? Ajajamuu didu. Bishaanumti qallata jedha bishaan qallata jedha lollisa. Wanna biraa garaa keessa uumaan qabu. Akkama waanuma arge waanuma tokko hoo arge lakka lola. Maa bade? Maa badaa. Makkana ta'a. Baarama. Baa maalii godhaa. Qibittirsoo kunooti jaartiin isaa. Asuma jira. Ammoo akkamiirraa hin gallee ergasii? Ammoo waan jedhu. Malee inuma jira ammayyaa. Waan jedhu. Ammoo waan jedhu. Xinnittiin takka jirti nama 9 nama 10 midhaanitti naqee xamu eeleesit akaayeesit woxeesit bakka duwwaa garafee hojjisiisa. Akkana hojjeta. Hundumayyuu akka gadin teenye. Akka gadin teenye hunduu akka hojii hojjetu. Inteechu. Ingarafa duwwaa. Inteechu. Eessarraa baratan laata? Isin tureebaa guddisee moo akka abbaa turee? Nama guddisee nama biraan beekan isaa. Nama biraan beekan isaa. Garuu fayyade miti ree akkasitti? Rumteera amma mucayyoo kadhatan kun uummatan argeechi kadhatanaaf. Akkasitti guddisne ta'e silaa. Akkasumatti guddatte. Warri shamarran kun isin rakkisne warri dubartoota. Nama waanuu nan dhibne lakki. Waanuu nan dhibne. Amaxanyummaa jechuun dabaa jechuudha moo akkamii? Dabaa soduun ta'in ayilii guddata bakka. Kan koo waan anan jedhe ta'uu qaba jechuudha. Wanna amma jammarte san ammoo fixu amma daqiiqatti fixu malee hin jiru. Ta'uu dinnaan dullaa. Amma silaa malkaa qaba maatiin kunii. Hawaasa naannoo wajjin jechuudha. Amma obbo Darajjeen kan sila nutti himaa turan jechuudha. Malkaa kana waggaa waggaadhaan dhaqxanii birraa kan akka irreeffatamu iddootti kadhannaan illee gaggeeffamu maatii duraarraa fudhatee isinitti immoo dabarsaa jira. Maal irraa barattanii adeemsa sanarraa? Faayidaa guddaa qaba maalin faayidaan kun tokkoffaa nu akka nama tokko jechuudha. Faayidaa qaba. Namni tokko yoo walitti deemu akkuma community taatee akkuma maatii kana ta'a. Maatiin kun hundi isa kana hordofee isa kana akkatti ittiin bulee guddisee yoo asiin ga'uun isaa boruus maatumti akkana akka uumamu godha. Wanta social groupiin akkana akka uumame jechuun aadaa uummanni keenya dur ittiin bulusan har'a kijibeedha jedhamu malee itti agarsiisa deema jechuudha. Itti agarsiisa deema. Ansobaa kan hin taane haqa kan ta'e dhugaa kan ta'e jechuudha. Kana jechuudha. Lammaffaa maatii dhugaatti uumta kan wanno itti gizeetti. For instance amma kun yeroo isaan kabajan hin laalla sirriitti hin laalaan. For instance yeroo achi jiran buna ana dhaabaa ture
buna ana dhaabaaf ture jechaadha isaaniif jechaadha. Buna nan dhaabaa. Buna Hin danfista jechuudha. Nan danfisa buna natti danfisa baay'ee jechaadha. Buna danfisee fi fixee karaa horii kootti gubba. Ilaa amma namni gaa'ela gisee dhiirri tokko buna danfisuu wallaaluu danda'a. Ana garuu danfisuu naan jedha nan danfisa jechaadha. Kunuu aadaa kana keessa jira jechaadha gitanii. Wal gargaarummaa guddaa fide jechaadha. Akka jechuun maatiin kun wal gargaaree waan guddaa irra akka ga'u godha jechaadha waan lammaffaa. Isa sadaffaa namni biraas akka irraa barateet aadaa kana guddisu aadaan kun edaa kana dhugaatti akka deebi'u godha jechaadha. Namni uummanni akka sobaan burjaajofne dhugaadhaan akka dhugaa fudhatee dhugaadhaan akka dhugumatti buleetoo dhugaan dhuguma bakka waaqatti yeroo bultu waaqa gizee beektu rabbi gizee beektu nama hin kabajaa nama hin arrabsitu hin ajjeestu beektee kun hundi haraama jechaadha. Onnoo kana keessatti sala kanaatiifuu waan kanarraa waan guddaa barata waan guddaa barachuu danda'a namni uummata keenya qofa oduun koomunitii keenya qofa oduun ta'in ummannumti biraa kanarraa waan guddaa barachuu danda'a jechaadha. Maaliif dhugaa barsiisaa, haqa barsiisaa, tokkummaa barsiisaa, jaalala barsiisaa. Kun immoo uummata kana keessa bakka biraa jiru aadaa kana keessa malee jechuudha. Aadaa kana natu qaba kan jedhu kana keessatti argita jechaadha. Na maatiin kun maatii kana fakkaatu hambiraates hin jira kan kana caalus hin jira garuu waan tokko godhu maanni hunda dhugaa irratti kan hundaa'e waan soban taane qabattee waaqa Oromoon waaqa jedhamati waaqa gurraacha jedha. Waaqa gurraacha oli hoontu hin jiru as keessa jechaadha mana kana keessa. Waaqni gurraachi gaditti kan jiru lafa samiisan kabajee jiraachuudha. Kun aadaa kana keessa jira jechaadha. Kan kana waaqa kabaju nama kabaja jechaadha. Yeroo kana amma torbanarraa jenne miti torbanarraa waa'een kanaan leellifama jechaadha. Waa'ee dhugaatu leellifama. Waa'ee sobaati mataan leellifamu. Waa'ee nagaati tokkummaati. Waaqa galata galchuun boru argachuu akka dandeenyu kana galata guddaa galchan jechaadha yeroo sanitti. Kun immoo dirqama irraa barachuun irra jira jechaadha. Waan gaariidha jechuudha. Nuuf as ga'uu kan dandeenye kanuma eegne isaanuma jala kaa'annee qunxuuxamnus qunxuuxanii asin nu ga'e kun waanuma dabaaf oduun ta'in waan gaariirraa akka geenyuuf waan ta'eef inni kun waan guddaadha jechaadha. Maatii taa'ee isin dhaggeeffatu maatii hedduutu maatii isaa keessatti ilaala waan ta'eef maatii kana. Mee akkamitti ijoollee kana asiin geessanii akka waan kana godheef ijoolleen kun akkasitti milkaa'an hundi kun wajjin jiraachuu danda'e isa jedhu nutti himaami. Ijoolleen gaa wajjumaana walitti qabee guddisee yoo sangaa akkanatti hin jiru olii gadi hin deemanii leexoon ta'anii anuma jala ta'aniituma guddatan cawaadha. Bakka baalagee mutu ijoolleen tiyya mandara ormaan dhaqanii dubbii natti fidanii ulee natti fidanii bakka cawunnatumaan hunduu gojjoo ofii qabanii ta'a. Ofumaa guddistan gara jaalusaa. Bakka baalagee mutu ijoolleen tiyya abbaan of jajaan qofaa hunduu akkuma nyaarree akkuma nu bulchinetti bulan. Numa dhagaan waan isin jettu. Akkuma nu bulchinetti bulan. Kun amma xinnichi kana maayii kun amma namatti makamuu sodaata kun achi ta'a. Qaana'ee. Safuudhaan guddate kana. Hin jiru. Haati manaa kunuu sanii kan kanaa immoo kunuu tanaa galatasaa mucaan isaa kunuu amma bahee tokko akkana geettiiti. Ayyee. Galatooma mee nu eebbisaame. Ishi. Isa xumuraa nu eebbistu. Nagaan oolli nagaan nu haa bulchuu. Isinillee kan nagaan dhuftan nagaan isin haa galchuu. Waaqni rabbii jaarsa nagaa jaartii nagaa nu ta'aadha nu cimaa ta'aadha akkanumatti luuxxuu ta'aadha nagaan galaa. Nurreen aadaa uumaa ganamaa kanarraa rabbi nu gorsiisini ayyaanni warra keenya kan abbaa keenya itti nu hafuufsiisu malee irraa nu gorsiisini. Duubatti hafaadha kan jedhu kanarree kana gidduu deemee too aadaa kana duubatti hafaadha jedhu kanallee ofiif duubatti hafaadha inni isas immoo karaarra kana jedhu sanis karaarraa godhu sanis karaatti nu haa qabu nullee biyya keenyas biyya nagaa nu haa godhu biyya ulfaa nu haa godhu biyyatti cimu biyya waan kana gadaa kana keessa waan hundaa keessa waan hundaa akkuma duritti akkuma abaabileen keenya dur kadhatutti
kadhatee irraa argatutti akkasumatti immoo nurreen karaatti nu haa qabu isinirree kan dhuftanii kana hunda immoo nu kabajjanii waan hundaa asirra dhaabbattanii nu hundaa kana hundaa nu wajjin laffaatan kana isinirree timirtiin keechanillee guddaa haa ta'u biddeenni keechanillee guddaa haa ta'u bakka deemtanitti ulfina argadhaadha ulfinni isin biraan dhabamini fayyaa ta'aadha bakka deemtanitti akkatti nama gorsaadha hundaammoo hana aadaa kanallee afaan keechanirraa irra hin bu'ini bakka hundatti nu hordoftanillee bakka hunda anduudaa ganamaa kasirii ganamaa kan ammoo nu hordoftan isin haa godhu fayyaa ta'aadha bakka deemtanitti kan karaarraa gorerree isinirree akkuma abbaa fi haati keenya kana nuungaan kanatti isinillee akkuma kana qabdanitti immoo gorsaadha gorsa kennaafidha an karaarraa gore karaatti qabaati gorsa isinillee fayyaa ta'a biyya keenya immoo biyya nagaa biyya ulfaa biyya jaarsaa nu haa godhu karaarraa nu qabini akkuma ganamaatitti fayyaa nu ta'aadha. Galatoomaa isinillee ulfaadha. Tole daawwattoota keenya qophiin gola maatii kan hordofaatii turtanii kana fakkaata qe'ee obbo Abboosaa Boonee keessatti argamuudhaan maatii kana fakkaatu keessatti kan waliin odeeffataa turtii taasisnee kan hanga amma hordoftan kana fakkaata waa hedduu karraa barattanidha kan abdadhu keessumaa warri akaakayyuu keessanii fi akkoo akaakayyuu abaabilee fa'aa argitanii wajjin jiraattan miseensa maatii ta'an irraa waan isin barachuudhaa qabdan maatiin kun waa hedduu isin barsiise jedheen abdadha gama koonii qophiin keenya kana fakkaata maatiin kun tole gidduu isaatti na affeeree haala kanaan na wajjin turtii taasisuu isaatiif guddaan isin galateeffadha maqaa daawwattoota keenyaani ulfaadhaa galatoomaan jedha daawwattoota keenya qophiin gola maatii keenya har'aa kanumaani gola beeraa muluu asaffaati kan isin waliin turtii taasisee qophichaani torban maatii birootii walitti deebina nagaa ta'a.